Darbeera magaalaa Arsii. Keenya anumaaf isiniif dhiibna. Jarri nagayini. Jarri nagayini. Keessanoo ganaadha moo darbeera sin? Allahu Akbar, keenya lammaffaa yoo ta'e malaqaata darbee biyya duniyaan jirtanus. Babbareenne saayiboo fiitiif yoon babbareenne guyyaa kana. Ganaadha moo darbeera ruumni kun? Keenya ganaadha malee. Warahmatullahi wabarakatuh. Gaggaarii, akkam jirtan? Baga jiraatan isin jecha. Guyyaa har'aan kanaa akkuma beekamu bakka sargiitti argamna. Namoota boodaa sargii yookaan sagantaa aruusaa kana irratti argaman deemnee gaaffii tokko tokko isinii gaafanna. Waan isaan immoo deebisan wajjin maal laalla maal keessatti gaala. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Asirratti argamtanii har'a. بسم الله، الحمد لله، وأصلي وأسلم على محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Akkuma beekamu warra sagantaa aruuza yookaan sirgii Ustaaz Abdul Waduud irratti kan nuti argamu. Sababa kanaaf ustaazonni qaqqaalii fi gaggaariin garaa garaa bakka kanatti argamanii isiniin jedhu. Walumaa gala sagantaan irraa sagantaa aruuza Ustaaz Abdul Waduud, barsiisaa markaza Daandii Jannataa. Keessanoo darbeera moo ganaadha? Maasha Allah, yaa Ustaaz, maal biyya duniyaan turre moosin? Muraajacatan ganaadha, tokko immoo darbeera. Allahu akbar. Ayyee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jirtuu, fayyumaa, baga jiraattan. Wallahi jiran keessa akka baay'aatti jiran maafiyaa guutuu kana qabnatti. Har'a maaliif ayitti argamtan? Aruuza ustaaza qaalii wayiitiif asirratti argamne guyyaa har'aadha. Guyyaa gammachuu, guyyaa saahiba waliif gammachuu walii guyyaa akka har'aadhaa waliin qooddanna. Qoodanyummaanis guyyaa har'aa waan mul'atuudhaaf kanaafuu asirratti argamne isiniin jenna. Keessanoo darbeera moo ganaadha? Darbeera, yoo lammeeffannaa ta'e immoo inshaallah itti isinitti nima gurra isin buusa inshaallah. Ayyee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Jirtuu, fayyumaa? الحمد لله, nagaa keessanii. Nagaa, alhamdulillah, baga jiraattan. Har'a maaliif asitti argamtan akkana bareeddanii? Egaanii har'a akkuma beekamu sagantaa aruuza ustaaza keenya Ustaaz Abdul Waduud, barsiisaa markaza Daandii Jannataa kan ta'an, sagantaa isaaniitii bakka kanatti qoqqophoofnee kunoo shambaa jennee makiinaallee waa hundallee qopheeffannee akkasitti kaanee jirra jenna gaa. Keessanoo ganaadha moo darbeera sin? Allahu Akbar, keenya lammaffaa yoo ta'e malaqaata darbee biyya duniyaan jirtanus. Hin amantaniidha, nama amanu isin qofan arge kun. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waanuma kana qabanne si abdii. Warahmatullahi wabarakatuh. Jirtuu, fayyumaa? Jirra, jirtuu, nagaa keessanii? Jirra, alhamdulillah. Amiin amiin. Maali hadha akkanatti ganamaan bareeddanii ka'uun? Gammachuuti, guyyaa aruuza ustaaza keenya qaalii fi gaarii Ustaaz Abdul Waduud bin Jamaal. Akkasi kaa, kanaafiyyuu uummanni kun illee akka itti yaa'ee sargiin halaal akka itti bareeddu kaa, halaaliin dhaqanii nagaan dhaqanii nagaan galuu rabbi nu haa waffaqachaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Keessanoo darbeera mootuun isin gaafadhin jirtanii ayyee hojii keessan. Hordoftoota keenya, akkuma beekamu akkuma deemnee nama tokko tokko interview gochuu jiru sagantaa sirgii keenya har'aa irratti akkuma interview goonuu gidduudhaan dhufnee ammoo as geenye jirra. Sagantaan interview gochuu keenya akkuma itti fufee jira. Bakki nuti itti argamnu bakka sagantaa aruuzaati. Fattaami asumaan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله. Baga nagaan dhuftanii isiniin jedha. Baay'ee baga nagaan dhuftan. Har'a maaliif akkana bareeddanii asitti argamtan? Har'a wanni nuti asitti argamne akkana bareedne. Sagalee ol kaasaati ayyee. Aruuza obboleessa keenya, gammachuu obboleessa keenya Ustaaz Abdul Waduud irratti argamna. Kana fakkaata jechuu barbaadeeti. Keessanoo ganaadha moo darbeera aruuzni kun? Keenya ganaadha malee jiru. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtuu, fayyaa keessanii? Alhamdulillah. Har'a maaltu ganamaan akkana bareechee isin kaase? Har'a galmaan abboo aruuza Ustaaz Abdul Waduud tokko akkasitti shaashaa jechuu jirra namaan. Aruuza dandeettanii kana bareeddanii kaatan. Aruuzaaf deemaa irra. Maasha Allah. Keessanoo darbeera moo ganaadha si? Keenya anumaaf isiniif dhiibna. Jedhin dhagayini. Jarri nagayini. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Jirra, jirtu Ustaz Rayyaan? الحمد لله. Maasha Allah, baga jiraata. Galatoomuu, har'a geenye. Har'a ganamaan eessatti babbareedanii kaatan akkan? Har'a ganamaan kaa hay waan ajaa'ibaa jira bara kaan dhageenye isaa. Aya. Duniyaan marti gaa yoo warreen faanu dura dhage hedduudha waan ta'eef guyyaa irraan tanaa salgii ustaaza keenya jaallatamaa fi kabajamaa Ustaaz Abdul Waduudtu jira. Kanumaa barra gaa akkasitti babbareenne saayiboo fiitiif yoon babbareenne guyyaa akkamii babbareenna ree? Saa akkasitti kanaaf achi kunoo gara aanaa Didoo karaa Biluu deemu jirra. Nagaan achitti ol argina, viidiyoo bareedaa illee kan waraabdan ta'a, akkasii salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Jirra, jirtu, fayyaa keessanii? الحمد لله أستاذ ما شاء خالد الله. ثابت. Baga jiraattanii baga rabbarraan isin gaate isiniin jedha. Amiin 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 amiin. Har'a ganamaan maaliif akkana babbareedanii kaatan? Har'a ganamaan obboleessa keenya tokko faxarsiifna jennee. Aayaa. Zahaba zama'u. Hin soomaa ture? Tallatil furuuju. Jedhu inneeti. Akkasitti wasafatal waladu inshaallah jedhu inneetti jabaataa irra amma. Keessanoo garaadha wal sila. Keenya kunoo. Keessan faxartaniitti baga. Niqaanuu hidhatteetti. Isinii jira jechuudha. Niqaanuu hidhatteetti. Nuti warra harka dhiqatee nyaata kutatu ta'a jedhudha. Ammallee harki gogaaraa. Harki hin gogne. Akkasii. Isaanii gogaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Ustaaz Muhammad Rashaad. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Jirra jirtu fayyaa keessanii. الحمد لله كم يسن؟ Maasha Allah baga jiraattan. آمين آمين إن شاء الله. Har'a ganamaan eessa babbareedanii kaatan akkan? Aruuza takkaawuu zargii Ustaaz Abdul Waduud sagantaa gaa'ila isaanii waan jiruuf achitti deemaa jirra. Maasha Allah akkanatti kanaaf akkanatti babbareedanii kaatanii jechuudha. Aywa. Keessanoo ganaadha moo darbeera sila? Kan koos fuuldura kana insha Allah ji'a muraasa booda kan itti geenyu ta'a. Ammallee warruma ganaatii jechuudha. Qophiitti jirama. Galatoo baay'ee. Jiruu dabarsaa haalaaliin walit dhuftanii qindilee waliif uumamte arra wal argatte kunoo onneen wal dhiibochaa turte. Jalaalliin hinaafu obsaaf danda'aadha. وبارك عليكما الرجل كيسني جالنا Wajjin dubbadhaa dubbiilee tolaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo har'aa sagantaa aruuza Ustaaz Abdul Waduud irratti argamna. Kunoo amma ka'uuf deemna jechuudha mana salgiitii kaanee gara bakka sagantaa mana mucaan irraa fuudhamtuutti ka'uuf deemna. Kunoo akkanatti namoonni keenya makiinaa sesseenaniitii jiru. Amma ka'uuf deemna jechuudha. Asumaanuu gara mana soddaa deemu jiran wajjin tura. Eeyyeen kunoo kaaneeti gaa amma kan nuti argamnu karaatti jechuudha. Karaa deemuu jirraani kunoo mana kaanee magaalaa keessa deemuu jirra. Xiqqoo makiinaan keenya asitti ol nu duraa faffaca'e. Magaalaa keessa waan ta'eef gariin as goree gariin as goree haga xiqqoo magaalaa keessa achi bahee walitti deebi'utti makiinaan keenya adda adda babba'ee kunoo amma eessa jirra? Iddoon kun Booree jedhama jechuudha. Booree geenyeeti jirra. Eessa dhaquu jirra? Gara mana soddaa keenyaa, gara mana soddaa abbaa sagantaa har'aa eessa magaalaa Dedoo keessa dabarree Biluu dabarree gara Biluu deemuuf deemna jechuudha. Asumaanuu gaa kunoo shaashan baay'achaa manaa kaanee jirra. Amma bootaan nuti itti argamnu eessa? Magaalaa Jimmaa naannoo Booreedha jechuudha. Haala kanaan magaalaan Jimmaa illee bareeddii bootaa kana keessa gaa akkanatti namoota kana hunda keessa dabarree imala keenya gaa tokko jenneeti jalqabneeti jirra. Asumaanuu imala keenya haga xumuraa qophii keenya isin daawwachiifnaan wajjin tura. Waliin uumamtan waliin imaltan irraa gammadan cufti ilmaan namaa sunnaa rasuulaa hojii mul'iftan nisbii imaanaas kunoo guuttattan eebaaf jaalalaas nurraa argattan firaa fi aalii irra nu gootan rizqii babal'oo isiniif haa banu isiniif haa banu isiniif haa banu. Imalli keenya akkumatti fufetti jira. Amma immoo Dedoo geenya jira kunoo Dedoo gabaa sheeki. Miskiina wallah achi geenya jira. Amma immoo magaalaa Molee geenya jirra. Molee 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 jirra kunoo amma magaalaa Moleetti seennee jirra. Akka nagaa. Molee Molee geenya jirra. Irraa diiniin guddate ijoollee ganamaanuu eeybaan guddate walit dhufuu isaanii rabbii jaallate. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. أكرب Qorree qabata. Amma immoo karaatti xiqqoo makiinaa keenya wanni ta'e rakkisnaan buuneeti jirra. Tuma isin agarsiisin gaa kunoo amma kana sa'a kana geenyee jira. Kunoo mushurraan keenya immoo kunuuti ilaala. Miskiina wallahi akka malatti hin jira, kaameeraan kiyyallee raafamuu jira. Mushurraan kunoo laala kan akkanatti fataa jedhanii gama harka mirgaa kanaan jiranudha. Miskiina. Amma immoo baadiyyaa safara warra soddaa geenyeerra. Amma ganda warra soddaatti dhiyaanneerraa jechuudha. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. إذن فاتوا جرو جللا، إذن هادوا واسدا في بلا، إذن فابنوا تن خير أولا، إذن فابنوا. نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، فمن الآيات قوله عز من قائل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وفي آية أخرى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وفي آية أخرى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ومن الأحاديث قوله صلى الله عليه وسلم وهو القائل: خذوا عني النكاح سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. وفي الحديث: تناكحوا الولود الودود فإني مكاثر بكم الأمم. وفي حديث أخرى: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يجد فعليه بالصوم فإنه له وجاء، أو كما قال. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Tasamii keessa isiniif haa buutu, muka citaa dachii samiin isiniif haa naatu. Warra waan harkatee waliin jaallatu, warra waan harkatee wajjin hin nyaatu, wajjin dugdanii wajjin nyaattanii jiruun barakaa isiniif haa taatu. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. ولدفو خيسا ربي جالدنان ديني دنياس والقرقار منان خبجا ولي بيقنان باجرو هنده وجين بأنان ركو في بلوس وجين قوتنان. Amma immoo ergi nikaan hidhamee ka'ee mucaa fudhachuudhaaf gara kutaa mucaan jirtutti deema. Aruuzni sunnaa rasuulaa hedduu nama gammachiisa. Jalqabdan jiru haarayaa tan hawwa turtan kaleessa. Arra eegaltanii kunoo baatanii ho'ummaa keessa. Abu oofsaasiif xilwaante jaalalaan jiru dabarsa. Arra eegaltanii kunoo baatanii ho'ummaa keessa. Abu oofsaasiif xilwaante jaalalaan jiru dabarsa. Aruuzni sunnaa rasuulaa hedduu nama gammachiisa. Jalqabdan jiru haarayaa tan hawwa turtan kaleessa. Arra eegaltanii kunoo. Baatanii ho'ummaa keessaan abuu obsaasiif helwaante jaalalaan jiruu dabarsaan arra eegaltanii kunoo baatanii ho'ummaa keessaan abuu obsaasiif helwaante jaalalaan jiruu dabarsaan halaaliin walit dhuftanii qindilee waliif uumamte arra wal argatte kunoo onneen wal dhiibochaa turte yoomiyyuu gargar hin bahu namni rabbi waliif qoode hireen balqooda rabbiiti isaatu murteessaa booddee meeqaatam kan wal jaallate fuulduraafis wal abdate nama jaalate san dhabe jiruunsaa waliin laaqamte akka hunda qabaa rabbiin gaarii imiman bochi. Taane gochaa halaala teeysanii waliif reebochaa kunoo warra godhee walit dhufichaa firaa fi aaliin gammadaa ililchaa warra jiruu gaarii wajjiin jiraatu warra waan qabuus wajjiin qabaatu isinaa taasisu isinaa taasisu warra wal jaallatu. Warra rakkoo keessaa bal'oon wal baasu jaahilummaarraa ilmi wal baasu walii waliif uume isinaa taasisu isinaa taasisu warra wal jaallatu. Abshiir abshiirumaa waa takkan gartuu waan si yaachisu rizqiin baharii kaatee tabarraa baatee tadachii baatee tasamii buutee sinnaa geessu. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. Biiftuu ganamaati addeessa bariisa. Baarakallaa jennee hundaan gammanneerra. Firroonduu wal yaamee babbareenne jirra. Tolee milkaaheera carraan keenya har'a. Biiftuu ganamaati addeessa bariisa. Baarakallaa jennee hundaan gammanneerra. Firroonduu wal yaamee babbareenne jirra. Tolee milkaaheera carraan keenya har'a. Jaalalliin hinaafuu obsaaf danda'aadha. Nam hundaafuu tola furtuu waa hundaadha. Amantii qabaachuun jaalalaan ibsama. Ulaagaan namummaa isaa madaalama. Waa hundumaa dabruuf obsa barbaachisa. Jaalallis furtuudha cubbuu namaa dhoksa. Amantiin hundeedha qabaachuudhaaf obsa. Nikaa hidhachuudha jaalalli seerrinsa. Waa hundumaa dabruuf obsa barbaachisa. Jaalallis furtuudha cubbuu namaa dhoksa. Amantiin hundeedha qabaachuudhaaf obsa. Nikaa hidhuudha jaalalli seerrinsa. Biiftuu ganamaati addeessa bariisa. Baarakallaa jennee hundaan gammanneerra. Firroonduu wal yaamee babbareenne jirra. Tolee milkaaheera carraan keenya har'a. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. إذن فاتوا جرو جللا إذن هادوا واسدا في بلا إذن فابنوا تن خير أولا إذن فابنوا ترزق بالبلا إذن دين إسلام الرانو بهو أنت جعلتني. Jazakallah. Isin lamaaniifuu rabbiin haa ta'u. Warra mana keessaa ifiif ol ta'u wantollee isaanii haala gabbaa'u ariifi ollaadhaan hundaa wal ta'u rahmaan dandayaadhaa isiniif haa ta'u isiniif haa ta'u isiniif haa ta'u. Firaa fi aalii muslimni gandaa gammachuu teenyaa koottaa gammadaa misirroon lamaan wajjin gammadaa wajjin gammadaa waliin nuu fidaa. Diini wal kaasaa waliis barsiisaa ibaadaa irratti irreen wal cimsaa amriin hundinuu isiniif haa ta'u isiniif haa ta'u isiniif haa ta'u. Badhaasa rabbii uumaa Amma immoo fudhannee galaarra aspaaltii irra geenyeerra. بارك الله لكما جنبي سر اللامني وبارك عليكما الرقيكم كيسني جاللا قيو هاريا تنخيسان جر جباني حياة طيبة بالسعادة والحنان جاللا قيو هاريا تنخيسان جر جباني حياة طيبة بالسعادة والحنان بارك الله لكما جنبي سر الأمن وبارك عليكما الرجل كيسني يا لنا قيوهاريا تنخيسان جر جباني حياة طيبة بالسعادة والحنان جالنا قيوهاريا تنخيسان جر جباني حياة طيبة بالسعادة والحنان أرقو يا جمهجوتي قويا فيرا وجاللي أكمين ستهاهمو مي أجال الحلالي كاونا ما فرن أيدو خذ أخي راحة البال تبدا والتبتيسا تانمي أو جاللي جاللتي درانو جرتي هوا آدم الران دفتي horteen ilma namaan fufuu osoo jaalalti dhaabamte halaaliin walitti dhufnaan yaa dubbii akkasan tolte misirroon teenya lamaanii arra yaarotti san dhufte arustoonni keenya lamaan arra yaarotti san dhufte gammachuun wajjin jiraadha hin argina rakkoof gufuu urgaan jaalala arratuun zalalam itti haa fufu rabbiin jaalala teeysanii haa godhuu jannatan firii bar halaaliin waliin dhufnaan fikiris kama qabirii rabbiin jaalala teeysanii haa godhuu jannatan firii بر حلال ولد دفنان فكرس كمقابر بارك الله لكما جنبي سر الأمن وبارك عليكما الرجل يكون كيسني جالنا قيوهاريا تنخيسان جر جباني حياة طيبة بالسعادة والحنان جالنا قيوهاريا تنخيسان جر جباني حياة طيبة بالسعادة والحنان بابريد ككهجلي مير ديني القدة قمتشون تساني ترى إيسان توبر والأرقتي Cinqii fi rakkoo hin qabu Khaandiin irra wal argate misirroon teenya gammadaa yaa aannan waliin naqamte barri dheeratee fagaatus hin mofeessina jaalala rakkoon xiqqoo yoo argamtes waliif obsa fagoo laala garlameen jabeeffadha tiifadhaa doonii jaalala. Wanti xiqqoo waliin cinqu kan wajjin deemu halaala bultii hawaa fi aadamii tan hiddaa hidhattee saartu. Janneetii isin eeybifna, bultiin teeysan haa urgoytu, jaalala guyyuu haaraya tan keeysaan jirre jibbaanii, hayatan xayyibatan bisacaadati walxanaani, jaalala guyyuu haaraya tan keeysaan jirre jibbaanii, hayatan xayyibatan بالسعادة والحنان. بارك الله لكما جنني سر الأمن وبارك عليكما الرجل يكون كيسني، جالنا قيو هاريا تنخيسان جر جباني، حياة طيبة بالسعادة والحنان، جالنا قيو هاريا تنخيسان جر جباني، حياة طيبة بالسعادة والحنان. دورا والهوى ترتني أدن تيسني هالالا قويا آم تفكاتي أرقوداب قويا جالالا دقيقة نوني ديرتا ما لياباتي في وقا خونو آر والأرقتن ربي مرتيسه والأرقى كان ننجرو دنيا جاء دوبرتي غاريدا ما نخيسا سرات اللان أبو جير تفتادا خاب جا وليف كناتي قتا وليف هبدا جاسني يولما تئس روح تاكا وليتدا qulqulluun qulqulluudhaa fi hunduraan himamee jira, qulfintan walii wal banaa quncaquun ta'uu barseera. Axayyibaatu lixayyibiin wal fakkaatti waliif jira, umrii wajjin dheeradhaati wajjin tuura wajjin waraa. Axayyibaatu lixayyibiin wal fakkaatti waliif jira, umrii wajjin dheeradhaati wajjin tuura wajjin waraa, umrii wajjin dheeradhaati wajjin tuura wajjin waraa. Baraka Allahu lakumaa. ደርሰናል። ጅማ ደርሰናል ይላል። Rahaa jiruutiif gammachuu bareechisaa jiruu namaa. Arooza diin cidha milkii agarsiisa islaamummaa. Karaa rasuulaa hordofee kan halaalaan utubame. Jiruutiif gammachuu bareechisaa jiruu namaa. Arooza diin cidha milkii agarsiisa islaamummaa. Karaa rasuulaa hordofee kan halaalaan utubame. Imala kaayyoon bu'uurree deemsa har'aa jalqabdanii, mi'a bultiin diinii qabu guyyaa har'aa dhandhamtanii, haqa rabbii osoo hin cabsin kan halaalaan turtan kalee, isin rabbii wal filannaa rabbii waliif isin filee, walit dhuftan karaa gaariin tokko siniif tahee carraan, muraanni keessan guutame gammachuudhaan guyyaa har'aa, fireessuudhaaf firii gaarii facaasuuf oomisha addaa, gaa'illi guutame khayriin gammachiise kalqii hundaa, tasgabbii fi rahaa qalbii guutuu tahuu fedhii namaa karaa nikaaha halaaliin bultii ijaaruun argama. Rahaa jiruutiif gammachuu bareechisaa jiruu namaa. Arooza. Abbadee ፕሮግራም ነው sagantaan keenya akkana bareedee har'a. Rabbiin miila balaa isin haa badhaasu, riskii jaalalaa wajjin jiraadhaa. Jiruu jaalalaa wajjin dubbadhaa dubbiilee tolaa. Dogoggora walii wal sirreeffadhaa, waliis gorfadhaa, walii fudhadhaa, wal gaaromfadhaa, wal booharfadhaa, wajjinuu turaa. Wajjiniin horaa jiruu moohadhaa, riskii duniyaas basheen harkadhaa, kheyriin hojjedhaa, diinii duniyaan gubbaa harkadhaa, isiniin haa je'u, isiniin haa je'u, isiniin haa je'u, isiniin haa je'u. Sagantaan keenya guyyaa har'aan tanaa bifa bareedaa fi miidhagaa taheen gaa jalqabaa kaatanii akka nu daawwattan abdii qabna. Bifa bareedaadhaan shaashan baay'achaa dhufee as gaheeti jira sagantaan keenya. Asumaanuu sagantaan keenya guyyaa har'aan tanaa kana fakkaataa hundi keessanuu waan nu daawwattaniif onnee irraa isin galateeffanna galatoomaa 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 isiniin jenna. Egaa waan nu wajjin turtaniif Rabbi isinirraa haa jaalatuu yaadaa muraada keessanis ni haa guutu galatoomaa wassalaamu alaikum.